السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدون دبيتوتي سلامتا هاتات. سلام نبدي بسي تفتدي رادلاتو. سلام نبدي بسي تفتدي رادلاتو. الرهو مالي لفت جتون كي هفن كب. أكما سندوراتي غافي دخمين كبو. جئيوني سنغافي ديبيخو هندبو. جئيوني سنغافي فرماتا سندبو. مالي فيغرو. ilmu guutaan fakkaadhu ammaas dargaggeessa bifa qoomalee gochi koo na faalleessa yoo dhaabbinaatii dheeraadha samii keessa garuu kanarra gabaabaa karaan agarsiisa karaan isaa san ammoo dukkana keessa na baasaa dukkanti isaa dheertu ifa na dheebeessa isa keessa bahu umrii koddaan keessa maaliif garuu abbaan kiyya hayyu ammaas goota falmatu dhugaadhaaf malee sobaaf hin jiraatu onni leencaat qabaan tokkoon sodaatu seera uumaa malee kabiraa seeran godhatu ajaja rabbii isaatiin bula ammaas isa qofa kan sodaatu warreen ajaja rabbiitiin bulan malee kabiraa fakkeenya hin godhatu garuu kiyya isaan adda haalli qoonsa fakkaatu maaliifii garuu seenaa abbaa kiyyaarraa waa xiqqoon caqase akkumaan caqaseen dukkanti na dheesse seenaan abbaa kiyyaa diina koo na beeksisee akka diiniin hin nyaanneef haadha na qabsiisee maalummaa diina koo sirriitti naaf ibsee akkaan hin jilbiifanne hedduun akka kaasaase silaa seenaan abbaa kiyyaa hedduu na dhaboonse kallattii hundaanuu maalummaa koo ibse yeroo seenaan abbaa kiyyaa of na yaadachiisee waan na miidhaa fi na fayyadu addaan naaf babaasee anaa fi rabbii koo jidduu gufuu jirtu buqqaasee hadaraa ilma koo rabbii kee hin dhabin jedhee dhaamsanaaf dabarse ilmi abbaan diina abbaa kiyyaa narratti malee tumsee waan kalee abbaan isaa dadhabe inni arra taasise dura sultanatti siqee hadaraa koo milisee sanbooda seenaa abbaa kiyyaa abbaa isaatiin ibse maaliifi dura hadaraa koo milisee sanbooda hojii abbaa kiyyaa abbaa isaa fakkeesse maaliifi garuu isa abbaan koo hubate anatti ni ulfaate inni abbaa koo sodaate ana homaaf tuffate inni abbaa kootiif diinaa fira na godhatee kan abbaan koo isa dide ana hammalchiifate jireenya koo hundaa'uu keessatti hirmaatee gammachuun an qabu narraayis fudhate akkaan hin milkoofne ijatti na taphatee haalli koo hundinuu isatti fakkaate inni dhugaan jaalatu abbatti fakkaate soba dhugaaf fakkeessee waa hedduu hojjete kan inni hojjetu qalbii koo na hate yeroon anis hojjedhu wallaalli na marfate kan inni hojjetu maaf qalbii na hate yeroon anis hojjedhu wallaalli na marfate maaliif garuu abbaan kiyya goota waa takkan sodaatu haqa isaatiif malee kan namaa haqan godhatu hojii isaa keessatti rabbii isaa kan eeggatu diinni isan sobu inni ija kan dheeratu jireenyi isaa gammadaadha milkaa'inaas kan goonfatu beekumsi isaa guddaadha wallaallee isan hatu dhugaa jirtu labsee umrii isaa guutuu labsiinsaa wal geesse addunyaa tana guutuu addunyaa ajaa'ibsiise kan inni dubbatu diina hin hafsiise kan inni hojjetu garuu kiyya isaan adda ilmi abbaan fakkaatu akka abbaa kiyyaatti ijji koon dheeratu jireenya kiyya hundaa'uu wallaala kan goonfatu maaliif garuu kaniin aan hojjedhu kan abbaan koo balaaleeffate kaniin aan itti fakkaadhu kan abbaan koo diina godhate diinni abbaa kiyyaa harka na qabatee karaa abbaa kiyyaarraa gama isaa na meeffatee ijatti na hasaase eenyummaa koo na hatee aadaa koo ukkaamsee kasaanatti marate akkaan na gowwoomsee aadaa na dhaalchifatee haluu abbaa isaa anatti baafate maaliif garuu kaniin aan uffadhu uffata isaati akkiin itti dubbadhu akkuma isaati wanni nan sooradhu dhukkuba nattaati obsa na dhorkitee wallaalaaf na kenniti ani isaaf hojjedhu hojiin yeroo feete hojiin isaa hin dhumu yeroo narraa deemti gammachuus hin qabu akka abbaa kootitti jireenyi nan jiraadhu dukkana baay'atti wallaalaa gonfate ilma abbaan hayyuuti maaliif garuu